कुन सगंता रेडियो फंकीमिति रेडियो फंकीम सगंता अफान ओरोमोतिन दबरसु अम्मजल कबा रेडियो फंकीम करी देखुम साथी फंकीम أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى قال فمن ربكما يا موسى قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى قال فما بال القرون الأولى قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى الصلاة والسلام عليك صلى الله عليه وسلم فرماني لميلكين كان بيجي سعود عربيا جرو بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله أصحابه أجمعين كما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وبلين خينيه دقي فتوتا فردوتا سغنتا راديو فانكيم خبي خيسا جرتن خبي جعلا خدبرا خدردرا دي كافي قدا خينسن هكم جرتن نقا في رحمن ربي وانت خينسنو باكم جرسن إسنا رتحت وسن الجنة أكاسما زقا سلامتان تنيا أويتو تلقوني رابو قاتي تنجرالان قو تمته مئويتون أكاد ديما كالي أكاد هبا اللي سقنا باته باكم جرسن إسنا رتحت أبدو إسن الجتشاتي خنوغاراس بري ربيتين دندتي ساتين أمالي غرغر سيساتين سغنتا خينيه خيرو موندهو قويا إسنينا yohan guya wicata asgudina argeba anagursun magala finyan bira studio radio funkin rais nitam so qabne wulita stichane debine dufne jira alhamdulillah rabbil alamin garat rabbi araguyan akala kof sahiyatiti safar jaha barakum ta kofi diba furi fi aftani sadafada akala kof saaro pati tamo september ko sadi barakum la ma fi didani fitaka tatimi sadanta radio funkin mis diba furi fi sagaltami fi takafada yachu aras ga khuno guya lama ege dubani buda fadira bitin garkar sisatin da deti satin wulita debine dufne jira ويا سب تي في الحدا سكنتان راديو فانكين بوان انجير رفجة جيكا ويا لمنسن اسيني سبقوتاني نتلين غا بقوني ارى الحمد لله رب العالمين وليت استيبني دفني جراجة جدا سكنتان خينيا خان ويا رارة تيغا وان اسين برسا اسين بارسا قسماسكا وانو عدادا بيكونسا عدادا وان غا اسيني فان جنيا ني وليت اسجوري وليت اسناني غا اما استوديو تي وليت اسكوامني كالين سارة تيغا اركمنا isinis kanu dege fajjutan nur to fajjutan wan dege fajjutan isinis kanjutan kasan jinata isinis jati yo rabbi num fadega saganta khinya khangu ya rarat jilqa barati odefanu bi khisas biyalas wan arkan isin brani genya qopilin galemin itti antu tanudi hatu yechu da darsi fankimi fi akasmas ga qopi hayat sahaba laichu khana manis ga anis qopile khinya iddu du fudan psychology jalala insha Allah taala qopi ti yatanjutsan qopile khinya iddu du khaysati ga halin gama khaysan dabar sudaye chu da khana fu ga qopile khana isinis ga khan qamaqal bidan hor doftan khan dege fatan yote barnota addadda hubanno addadda irarkacha khan wulin diemtan tahu akasmas ga qopile khinya khana itti bhara itti bashanna shekhi fitiyacha khan ga zaata kaf qilisarati ولين ترو تهاجت ودا خنافو سنس بكمتها اجي سنسني تيغا قما قلبين نودي جفدا نوردوفا اسنين جنا اما غا كلاسي دان خرا وديفنو غياراتيف اسنيف قبري دوفني اسن دغي سنا كاجي ساخنيا نيم عنديرو وديفنو غا نودي جيسو دافا ما نينس فرقاي ساي جاجي روانتيف مايكي اسافين غلكيسا غزي غا ودو خنا دغي فني بودا خولتي استيبروتا توتين خسن حنغات مرو سنتا خنيا نولين هاتون افيرا كما خنياتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دقيفة ودسقنت راديو فنكيم كنين بيا كيسا في بيا لا تيسني سقنتا كين يوردفا جرتن ودي كيسا وكم جرتن أمودو قياراتي بسنف كفن يرفني سين لقيسف ودوالين أنوبليس كيسا نمعان دينوتي ترتي قاريم
Komisinii mirgoota namummaa Itoophiyaa deeggarsi jiraattota naannoo Tigraay akka fooyyoo gaafachuun isaa dhagahame. Komisinii mirgoota namummaa Itoophiyaa gargaarsi lammiilee nagaa naannoo Tigraay keessa jiraataniif godhamu akka si'atuu fi fooyyoo qaamoleen hundinuu waan irraa eegamu akka godhan gaafate. Komishinichi ibsa akka lakkoofsa Itoophiyaa fulbaanota akka bara 2014 baase keessatti naannoo Tigraayitti hanqinni midhaan nyaataa fi maallaqaa mudachuu gatii nyaataa fi meeshaalee biroo akkaan dabaluu fi qaala'insi jireenyaa addeessaa ta'uu ibseera. Dabalataan dhiyeessiin boba'aa fi tajaajilli geejjibaa hanqina waan qabuuf jiraattonni bakkaa bakkatti socho'uun waan jireenyaaf isaan barbaachisu argachuuf rakkataa akka jiran adda baasuu ibseera jaarmiyaan kun. Bakkeewwan muraasatti ibsaan darbee akka jiruu fi rakkoon intarneetii jiraatus tajaajilli baankii bakka muraasatti ajaja qondaaltota mootummaan kennamaa jiraachuus eereera. Waraanni naannoo Tigraay kutaalee biyyattii birootti babal'achuun miidhaa lammiilee irraan kan ga'e ta'us haalli naannoo Tigraay keessa jiru garuu akkaan nama yaaddeessa jira gabaasni kun. Kanaafuu qaamni dhimmi ilaallatu hunduu xiyyeeffannaa kennuufii qabu jedhe. Kanarratti dabalataan namoonni Tigraay akkaan shakkamuun Finfinneetti qabamanii hidhamanii fi manneen daldalaa jalaa cufaman komiiwwan hedduu dhiyeessaa jiru jechuun yaaddoo qabu ibseera komishinichi. Komiiwwan dhiyaatan irraa ka'uun kutaalee magaalaa komiin irratti ka'ee lama qorachuu akka eegale kan himu jaarmiyaan kun. Dhaabbileen daldalaa kan cufamaniif waan seera cabsanii fi yakkaan shakkamaniif ta'u kunis dhiyeenya kan hundeeffame garee to'annoo daldala meeshaalee seeraan alaatiin ta'uu eere. Ta'u malee abbootiin qabeenyaa dhaabbilee daldalaa kunneen hedduun isaanii yakka ittiin shakkamanii hidhamanii fi dhaabbileen daldalaa jalaa cufamaniif murtiin waan ittiin kennamneef hanga yoonaa dhaabbileen cufamanii akka turan taasifamu jaarmiyaa mirga namummaa kun ibsee jira. FBI odeeffannoo Saudii fi Haleellaa Sabteembar 10 akka wal qabsiisu gaddisuu eegaluu isaa beeksise. Dhaabbanni qorannoo federaalaa US FBI dookumentii odeeffannoo hariiroo lammiilee Saudii US keessa jiranii fi namoota Haleellaa 9 fulbaana 10 akka gaggeessan 2 jidduu jiru qorattu dhiyeenya ifa taasifame gaddiseera. Maatiileen namoota miidhamanii aangootii Saudii waa'ee Haleellaa kana dursanii utuu beekanii garuu dhaabsisuuf iyyaallee himata jedhuun ragaaleen kun akka gadhiifamaniif yeroo dheeraa gaafachaa turaniiru. Ta'us garuu odeeffannoon gadhiifama kun Haleellaa 9 fulbaana 10 keessatti mootummaan Saudii hidhata qabachuu isaa irratti ragaa hin qabu. Namoota Haleellaa kana gaggeessan 19 keessaa 15 lammiilee Saudii turanii. Odeeffannoon kun gaddiifamuu isaa dura imbaasiin Saudii Waashingitan jiru murtee odeeffannoo kana gaddisuu irratti akka walii galuu ibsuun himanni mootummaan Saudii kanneen Haleellaa gaggeessan waliin hariiroo qaba jedhu sobaa fi hamaadha jechuunis ammas haleera. Odeeffannoon kun kan gaddiifame waggaa 20ffaa Haleellaa hamaa US keessatti gaggeeffame irratti yoo ta'u odeeffannoon dabalataan gaddiifamu jedhamee eegama. Haleellaa kanaan erga xiyyaaronni 4 butamanii lubbuu namoota 3000 galaafataniiru. Gabaasni kan CNN tiim. Muummeen ministeeraa biyya Haayitii dhaddicha ajjechaa pirezidaantii irratti ragaa akka dhiyeessaniif gaafachuun isaanii gabaafame. Abbaan alangaa olaanaa Haayitii ministeerri muummee Eeriyaal Heenerii nama olaantummaan ajjechaa pirezidaantii Joovenel Mooyis irratti shakkame waliin hariiroo qaban akka ibsaniif gaafataman. Pirezidaantii Mooyis kan ajjeefaman adoolessa 7 irratti yommuu hidhattoonni mana isaanii cabsanii seenanittidha. Abbaan alangaa Bedford Kilaawud akka jiranitti pirezidaantichi ajjeefamuu isaatii muraasa dura muummee ministeeraa Heenrii shakkamaa Joosef Filiit Baadiyoo waliin bilbilan yeroo hedduu haasa'aniiru. Obbo Kilaawud akka jiranitti muummee ministeeraa Heenrii dhaddicha irratti akka argamaniif affeeramanii sababiin isaa ajaja mana murtii waamuuf aangoo waan hin qabneef. Abbootiin alangaa akka jiranitti
ragaa dijitaalaatiin akka mirkaneeffametti muummeen ministeeraa Henirii fi shakkamaan baadiyoo adoolessa torba irratti pirezidaantii Moo'is ajjeefamuun isaatii muraasa booda si'a lama bilbilaan haasa'aniiru. Dhaddachi kun kibxata mana murtii olaanaa Poortiyaa Opereensiitti gaggeeffama jedhamee eegama. Ministeera haqaa kan ture Baadiyoon ajjechaa kana tarii qindeesseera shakkiin jedhu akka jiru qorattoonni ibsaniiru. Himata kanarratti inni ammayyuu deebii hin kennine. Muummee ministeeraa Henirii kanaan dura miidiyaa biyyattiitti akka himanitti Baadiyoon ajjechaa kana keessatti hirmaateera jedhe hin amanu jechuun falmanii turan. Gabaasni kan BBC-tiin. Taphataan kubbaa beekamaa Kiristaanoo Roonaaldoo osoo taphachaa jiru xiyyaara irratti hiriirri irratti bahamuun gabaafame. Dubartii miidhaa saalquunnamtiin Kiristaanoo Roonaaldoo himatti deeggaruuf xiyyaarri tokko dirree kubbaa miilaa guddicha Oolde Tiraafoordi irra marsuun taphaticha irratti mormii dhageessifte. Himanni kun taphataa collee addunyaa irratti maqaa guddaa qabu kanarratti erga banamee kan ture ta'us erga taphatichi kilabii isaa ganamaatti deebi'ee tapha jalqabaa irratti deebi'ee irratti ka'e. Kaatirin Maayorgaa bara 2019 hooteel Laas Veegaas keessatti Kiristaanoo Roonaaldoo miidhaa saalquunnamtii irraan ga'uu himachuun isheen yaadatama. Roonaaldoon dubartii kanaan wal arguu hin haalle. Garuu walquunnamtiin isaanii fadhii lameenuu kan hordofe waan ta'eef himatii irratti dhiyaate sirrii akka hin taane himee jira. Gabaasni kan Sky Sports-tiin. Dhaggeeffattootaa fi hordoftoota sagantaa raadiyoo Fankii oduu har'a isiniif qabannee dhufne kanuma oduulee kan isiniif dhiyeessaa turan obboleessa keessanii Maxaal Diinooti. Gama hojii teeknikaatiin daayirektarii keenya Ustaaz Abdii Shariif Nurna wajjiin ture. Turtiin keessan sagantaa raadiyoo Fankii wajjiin haa ta'u isiniin jecha wabillaahi tawfiiq wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatu ila liqaa. الصلاة والسلام عليك صلى الله عليه وسلم فرماني لميلكين كان بيجا سعود عربيا جو راديو فانكيو قريبكم ساتي فانكيو Asteerii dhufne jira dhaggeeffattoota keenya kan hordofaa jirtan kun sagantaa raadiyoo Fankiin biroo hundaa'u guyyaa isniina as godina argee baha aanaa gursuma magaalaa Finfinnee bira istuudiyoo raadiyoo Fankiin biraa isin tamsaa jiru. Odeeffannoo biyya keessaas biyya alaas gaha waan arkanne gama keessan dabarsinee jira. Gaazexaa keenya ni macaandiroo leegaa hedduu takka gaateeffannaa jaza kumalaa kan jennaanii jechuudha. Dhaggeeffattoota keenya sagantaa keenya gaha guyyaa har'aa bifa kanaan isin eegalee jira waan ta'eef isinis gaha akkasumatti nu dhugeeffachuudhaan waliin turaa isin jechaati. Saayikooloojii jaalalaa. Qophiitti egaa tan jettu saniin insha Allahu ta'ala amma gaha isin biraan gaha seenaa gaha jaalala irratti hundaa'u asii dura gaha Roomii onda Juliet akkasumas gaha Fiqiris kan maqaa birillee gaha isin dhiiseetiin ture kadiraallee gaha seenaa dira tokko jira gaha alhamdulillah gama saniin rakkoon hin jirtu bashbashi kitaabban waggoottan dheeraa dubbisne kitaaba akkanaa waan hedduutu jira waan ta'eef fuulduraaf insha Allahu ta'ala gaha seenaalee kan isin dhiisu ta'a jechuudha. Yoo gaa isin seenaaleen isin dhiyeessu jiru kun yoo isin tole haa barbaadan yoo ta'e inshaallah gama keessaatiin qotaatiin natti hima achumattiin gaanis kitaabanii dubbisa keessa waa'ee jaalalaa irratti gaa kan qophaa'ee akkasumas gaa ni tolaa ni bireedaa kan hin jedhu gama keessan dabarsu ni danda'a jechuudha. Arra garuu qophii keenya kan saayikooloojii jaalalaa jedhu irratti waliin isinii qabadhee dhufe haati manaa kee ta'uu dandeessi takkaawuu gaa jaalalleen ta'e ta'uu dandeessi hogguu atiif fadhiisii dhabde takkaawuu hogguu gaa isiin jaalala addaa kabiraa keessa hogguu seente. Maaliin beektalaata waan jeeqaa qabxiilee muraasa kaniin gama keessan dabarsu jechuudha. Sirrattu gaa dhalaan tokko tokkos ni jirti gaa kanuma jaarsa wajjin jiraachaa jirtu gaa kanuma haa isaa qabdu hatta gaa isaan tokko tokkollee gaa kanuma ilmaan qabaniiti hariiroo biraa nama wajjin eegalan jechuudha. Innaa jaalala addaa keessa seenan jaalala biraa keessa seenanii jechuudha. Yeroo kana keessatti gaa waan isaan irratti agarru jiraa jechuudha. Akkasumas gaa jaalalleen ta'e jechuudha tan gaa wal jinajinaa jirtu ta'e isinillee gaa atumaa jiru yoo fakkeenyaaf nama biraa wajjin.
hariiroo eegaltee takka jaalala nama biraa keessatti kan seentee yoo ta'e egaa mallattoolee egaa itti beektu ni jirtaa jechuudha. Kanaas insha Allaahu ta'aalaa isin fiin qoodaa jechuudha. Asirratti egaa barnoonni kun warra dhiiraatiifi jechuudha. Dalaalee tokko tokko jira irra hedduu isaanii ammaas egaa warra biyya Arabaa keessa jiru fatwaa isaanii egaa yeroo hundaa'u warra waanuma kanarratti nu erguna. Irra baay'een gaa kanuma wajjin jiran fa'aa takkaawa kanuma ni haasaa qabdu fa'aa haateetuma nahiif fa'aa jettiin takkaawa waraqaa kiyya faana kana jettiin sanii alagaa ulamaayii biroo hunda gaa fatwaa ni ergatanii jechuudha. Akkamittiin ni haa kana firaa balleessuu danda'aa waan jiru fa'aa ni fiddii jechuudha. Warroonni akkanaa kun gaa amma waan irraa ja'aniitu jiraa jechuudha. Hatta isaan tokko tokko fa'aa waan ati feeteen sii godhaati ati warqumatii jenaa kanii warra siin jiru jira barumaa ishee Allaa ogusan gaafarraatiis wachoo qabda qaabbii. Mirqaanii isii gama qeen jiru hara biraa jira waan ta'eef. Mee inshaAllah qabxiilee hanga tokkoon amma isinitti hima intaltii ati jaalatu takkaawu gaa tan wal jaalachuu jirtan fireendii ta'e haa taatu akkasumas gaa haadha manaa ta'ellee gaa ta'uu dandeessi gaafa gaa isiin qalbiin isii onneen isii hara biraa kan jiru yoo ta'e takkaawu isiin nama biraa kan jaalatee jiraatu yoo ta'e mallattoolee gaa itti beekuu dandeessu jiraa jechuudha. Mallattoolee kana gaa asirratti dhageeffadhuun siin ja'a. Haaya inni takkaffaan jechuudha waan isii irratti agartu jechuudha. Hariiroo isin idduu jiru sani gama isiitiin jechuudha fageenya akka dhufu taasisaa jechuudha. San jechuun maaligaa gaafa gaa dachiin nagayaa gaafa gaa dubbiin nagayaa sun guyyaa keessatti egaa hangam tokko akka wal agartan sanni beektaa jechuudha. Fakkeenyaaf guyyatti hoggumeeqa wal agartan takkaawu hoggumeeqa walii bilbiltan yeroon isin wal agartanii wajjin haasoytan hangam takka za'aa takka moo za'aa lama moo waan jiru gaa siitu beekaa jechuudha. Kanuma keessatti yoo wal qunnamtiin isii wajjin qabdu san yoo si xiqqaate dur fakkeenyaaf torbaan guutuu si wajjin walqunnamuu turte amma garuu torbaanitti guyyaa takka faata haa dhuftu yookaan maaliif hin ja'a guyyaa lamas haa ta'u durgaa bilbila guyyatti hoggumee qasii bilbilti amma garuu bilbili sanis xiqqaate wantoota akkanaa yoo kan irratti agartu taate qaallittiin teetuun hariiroo si wajjin qabdu san dhiisuu barbaatti takkaawu jaalalti siif qabdu san dhumee jira waan ta'eef. Atiis hoggusan beekuu qabdaa jechuudha. Naa akkasitti gaa qaxab jechuu qabdaa jechuudha dubbiin haram deemaa jirti jettee jechuudha. Wantoota akkasii yoo itti agarte qaaliitiin ta'etuun gaa hara biraa deemuu jirti jechuudha. Takkaawu onneensi hara biraa jiraa jechuudha. Fadhiin ati sii qabdu xiqqaachaa dhufu jiraa jechuudha. Naa akkasitti beekuu ni dandeessaa jechuudha. Haa egaa itti oofanne ammas gaa qabxiin inni lammaffaa haati manaa ta'e haa taatu takkaawu jaalaleen ta'e haa taatu akka gaa atiif fadhii sii dhabdee. Nama biraa jiru hariiroo eeguu jirtu takkaawu nama biraa akka jaalachuu jirtu wanti itti beektu haa biraa maali? She has started dressing up a lot. Maashaa Allaa gaa akka ajaa'ibatti uffannaa kana jijjiirti guyyatti jechuudha. Gaafa barga dubbiin nagayaa gaafa dachiin nagayaa sun guyyaa lamatti guyya sadiitti fa'a huccuu fa'aa jijjiirachuu fa'aa ni balti. Amma garuu guyyatti yoo meeqa huccuu jijjiirattee kan baatu yoo ta'e silattuu gaa sababa dalagaatiif sababa hojiitiif kana kanaaf gaa bahuun ni jirti waan ta'eef. Huccuu isii kana lalaqa akka addaatti jijjiirattee tottolfattee egaa bahuu kana yoo hoddameessite gaafas ati shakkuu qabdaa jechuudha. Haati manaati takkaahu jaalalleen teessumi hara biraa jirti jechuudha. Atiifuu akkasitti hin babbareeffanne atiifuu huccuu akkasitti hin jijjiiranne amma garuu waan addaa tokko jira waan ta'eef yeroo hedduu huccuu jijjiiratti meekaappii adda addaa takkaahu itti babbareechite kanaaf yeroo hunda manaabaati jechuudha. Kanaafuu mallattoo kanaas agarran. Ati gaagus qaxab jechuu qabdaa jechuudha. Haa egaa qabxii inni sadaffaa ammas ittiin dabala inshaAllah ta'aalaa haati manaa ta'e takkaawu jaalalleen ta'e nama biraa wajjin hariiroo eegaluu isii takkaawu gaa jaalaltii ati siif qabdu san xumuramuu isaa takkaawu dhumuu isaatii fi akkasumas gaa nama biraa isin jaalachuu isii wantii gaa itti beekuu dandeessu mallattoon inni biraa maali jechuudha. She doesn't look too happy. Hogguu ati si wajjin jirtu gammachuu ittiin agartu jechuudha. Gaafa gaa dachiin nagayaa sun hogguu si wajjin jirtu. Gammachuu takka qabdi haalumatee hin hundanuma gammaddi haasawaa kee kanaatu gammachiisa waan xiqqashaa tokko gisee ati dubbatte laalgaa'ee hoflaa maaliin siin ji'a qirqir jettee hoflaa turte jechuudha. Amma garuu hogguus wajjin jirtu gammachuun isii hin jiru kutee jira hara dhaqeen gaafatin ati waan feete yoo gooteef akka feetatti gaaggoofata adda addaa kana yoo itti himte siin hoffaltu siin gammaddu baqa akkanumatti walii gurti jechuudha. Innaa gammachuu keessatti hin agartu jechuudha. Namni tokko hogguham gammachuu qabaa fi hogguham hin qabne waan jiru ni beeyta waan ta'eef jecha gaafa gaa'isiin gammachuu ittiin agarre hogguus wajjin jirtu jechuudha. Hogguus fadhii si dhabdee jirti jechuudha. Waan feetee ati yoo gooteef ittiin gammadduu jechuudha. Maaliif ittiin gammanne jaalaltii siif qabdus dhumee jira akkasumas gaa'isiin hara biraa jirti jechuudha. Isa saniitu gammachiisu jira malee ati himise jechuudha. Gaafas
atis hubachuu qabda atis beekuu qabda jechuu dhaggeeffattoota keenya dhimmaan amma gaa isinitti himu jiru kana amma asumatti dhaabeetiin qophii keenya isa jalqabaa kan ta'e dhaggeeffanii booda kan walitti haasteen buuta qophii keenya inni jalqabaa qophii darsii fangimi qophii kana keessattis gaa kitaaba adda addaati gaa kan isin dhiyeessinu amma garuu yeroodhaaf kitaabni deemaa jiru safiinatu najjaadha darsii kudhan asii dura dabarsinee jira waan ta'eef darsii kudha takkaffaa sheekni keenya sheek Bakrii Ibrahim nuuf qabatee dhufee jira waan ta'eef qophii kana dhaggeeffanneeti ammas gaa walitti haasteen turtiin keessanaa malee nufaan haa ta'us ni jenna. Darsi Funkin qophii darsii Funkin jedhu kana keessatti kitaabban adda addaa tartiibaan kan isiniif dhiyeessinu ta'a. Darsi Funkin. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد بلين كن يخ إسلام خطك خدا خديرا خدلا خم بي يخي سيرتني في خم بي أنا لجرتنيس السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته obboleeyyan keenya eega salaamtaa na jalaa deebistanii kitaaba keenyaa kitaaba labziin isaa xiqqishaa hamaanaan saadhaa agartee guddoodhaa darsii 11ffaa arraan tana seennaa jechuu. faslun haddaan baasu al-mughalladhatu arraan tana wanni gartee nuu himuu deemu akka itti faslii tanaa duraa keessatti najisni bakka sadi qoodama jenne najisa jabaa fi najisa haffalli najisa jiddugala jenne najisa sadeen kana akkamit dhiqanii waan ju'u nuu himuu deemaa jechuu kitaabtichi kun. Al-mughalladhatu najaasaan gartee jabeeffamtuun san tatuhuru ni xaharamti bisabici qasalaatin. dhiqaamsa torbaani xaharamtii jaan baada izaalati aynihaa eega zaata sii deemsiste dhaabbata sii dhaasan jechuu udaan saree ta'uus dhaabbata sana eega deemsiste booda hoggu torba dhiitu ihdaahunna bituraabin ihdaahunna torbenirraa takka bituraabin mamzuujatun bituraabin jaaniin biyyeedhaani gartee walin laaqamti biyyeedhaani laaqamti walitti. Egaa amma kitaabtichi kun kitaaba gartee hadiisa abi daawud ihdaa hunna ju'u jira hadiistichi san muxlaqi jedhanii hadiisa qayyadee jira hadiisa muslim uulaa hunna bituraabin jee torbenirraa ta duraa biyyeedhaani ka ju'u saniif bareedaadhaa jedhan torbenirraa ihdaa hunna takkaan torben sanii biyyeedhaan laaqamtuudha jechuu kanarra. torben irraa ta duraa keessatti biyya itti gootaa kaju'u bareedaa jaan hadiisni tirmiiziidhaa takkaa ta dura godhi takkaa ta booda godhi jedhe hadiisni tirmiiziidhaa san shaaziidha jaaniin tanaafuu duuba oggaa waan sareen xuyxe dhiqan tami godhan jannaan torben irraa ta duraa keessatti gootaa jaan maaliif ta duraa keessa goota jannaan ta duraa tana gizee biyya itti gootee dhiixe wilii. wannichi booda dhiitu hoggu jaha ka dhiitu kun bishaan siidhaa yoo si face sinna jisuu jechuu akkana jaaniin ulamaan biyyee tanoo akkamitti itti godhan jennaan akkaataa sadii mathalan fakkeenyaaf yoonii fi weelkaa nyaataa saanuma nyaataa tana sareen dhuftee xuyxe biyyee fuuteeti saanaa tana keessan neeyxee bishaan gubbaan itti fidda taakka lamada bishaan itti neeyxee biyyee gubbarraan itti neeyxa lama. sadaffaa biyyee fi bishaan bakka biraa waliin dhuugdeeti itti neeyta sadii kanaaf bareedaadha jaaniin karraa boodaa kana maalifiif jennaan yoonii fi biyyee fiddee saanaa sareen xuyxe sanin neeyte biyyummaan sanuu torba dhiquutti haajamti jedhe yoo bishaan fiddee itti neeyte sanis bishaan sanis torba dhiquutti haajama tanaafii jaalla ilmi ajaa'ibaati baada izaalati aynihaa eega dhaabbata siidhaa zaata siidhaa deemsisteeyi jaa
إهداهن تربن الراتكة تدراج على جنين غاي بتراب ممزوجة بتراب بيئة الأول اللي قمتون أكنا ديكن والمخففة نجازان حفل لنسان تطهرون تهرمتي برش الماء بشان ربودان من غير سيلان الماء بشان الرد انقلاسود عملت الرياس عملت بشان مربط بشان جول لي ديرات عمت لما قدي بشان مربط مع الغلبة انجفتشيز ود بشان كان انجفتشيز ده يوف انجان سنگا خبالت وقتك ته تكاو خبايا سيني بنات انا تكا يوف انجان ته بشان سيني لما قولي كنما جوت انجفتشيز ود بشان انجفتشيز ده بشان رد دميزي وإزالة عينها ذات سيدا دابت سيدا ديمسي سودا وجين دابت سي ذات نجس سني ودان جوليسن أوفتت كبود بشان ردن غلاس تيجتو خنقنا ديت والمتوسطة نجاسان جدو جريتينو ديلسن كان نجسو وان جدو تنا ديلغا تنقسم علاك اسمين بكلمة قودمتي تنقسم ني قودمتي علاك اسمين بكلمة قودمتي عينية بدل قوني تأجان أركمتو وحكمية تأجان لالتين قررين عينية جنوز نما ديما عندما التقدير أولى من التقدير جانگرو أحدها عينية جنة اتك قدره قدرو ربور رجال جانين وحكمية أكلت كتو ديما تأجان لالتين هنا قررين ايغا فنجان فا فنجان بشاني وقا فنجان تهو چور رتخا وي ملتو تقانو مو ذاتك بامي العينية تذاتك بد التي لا لون العينية تأجانر كمدسن التي لها لون تبفك بد وريح تشرفك بد وطعم تدندمي بد فلا بد تنا هفي الجنجرو من إزالة لونها بفزي ديمسي سورة وريحها شرفك ديمسي سورة وطعمها dan dammi si dem si surra hafichin jiru akkana dikanjatu wal hukmiyatu ta ijallalten garre ta akkami jannan hukmiyare jun allati la launa tabifan kamne wala reha shuruf kan qabdu wala ta'ma laha dan dammi ni si zifintane jattu yakfika sif gaya jaryul ma'i alaiha bishan radan gala suda sif gaya Hana bishanu maisi gubba dangala suda si gaya jan. Kana jachu. Obbaleyyan ke nya ilmin tun ilmi guddo da. Warrawan kana rafayya damurabbi sinagodu akama kana. Faslun khaddan baso. Akallu lhaydi irratikkan zamane haydi da. Akallu zamanu lhaydi jachu da. Akallu zamani lhaydi jachu da. Alas fi mudaf janin. Irratikkan zamane haydi da yawmu wa laylatun. أي مقدار يومي وليلة جدجو لكي هل كان تكا في قياتكات هل كان تكو في قياتكو جدجو دون تين لكي هل كان تكا في قياتكات جدجو لكي أمالي مالي في مقا هاي دينك وقادون باتورا سعادولا اللتة وقادون باتورا أبدي انقزا انقزيت جدجو دون تين فيت قياتا فر راس الرايات على كليان لكي هل كان تكا في قياتكات يرو فيت عيقلتو يرو فيت عدابتو إرتك كان زمني تيراكن، وغالبه أكيد بيك كميو ستون غافجا أو سبعون غاف ثربا هدو كتير بيك كم، كنا جانين بيتنا أتو سديه بيتي تكعم موجيدا تكبد دارا تكبد دري جانين بيجعم موجيت هاي دين تلا أكان راياتي بيجمو بد دارتي تلا غرته كشمر راياتي بيجبد بد دريتي جدوجال راياتي جانين. إمام من غرقود دانسا ورقا إمام شافي فانا كسي يعني قراتني بر وأكثره إترهدون زمنه ديرا 15 يوما قويا قدشان لكي قويا قدشانيت بلاياليها هل كانوان سيراتي وجين قويا كنجدجودا أقل الطهري تكان زمن تهارادا بين الحيدتين خجدو هيدي لماني الدباز الفاصل بين الحيدتين جانين خجدو هيدي لماني الدام بازو 15 يوما وياكو دشان هقا هيدين باتي دبرتي فكينيا باتي رمضانا فردو رمضانا تاكرت هيدين اغلتي
إلى بلتي قدشنيتي هيدين الرايات قدشنين فغن طهرات وقا طهران تنطمت شوال وقا درباتين دلت هيدين دفت هنو أقلين طهرات هنگن جانين قدشنين رمضانا خرابو داخن فكين يافقا أقل الطهري إرتكان زمن طهرات الفاصل بين الحيدتين خجدو هيدي لماني الدنباس وهيدي قدشن تدبر تتنابي تامي يقلو ديم دوسنكا 15 يوما قويا قد شن وغالبه أكدت بيكم طهران كني 24 يوما قويا دي دمي في أفر قويا هيدين قويا جهنم الرايات جاني أو 23 يوما تكا قويا دي دمي في سدي قويا هيدين قويا تربنم الرايات جاني ولا حد وسننجر لأكثره هدو طهرات طهرا وسنن قبض أكيد دي سنتي أقل النفاس إرتكان إيغدالا مجتون قدري توفا تكات ينغم وانا فاني قبض توفت تك وغالبه أكت بيكم 40 يوم بلتي أفرتم إيغدالا إيغدالا يتدالا بلتي أفرتم تيسي ببلزني خطاب بنس دي مخيصة تياسوينا وأكثره 60 يوما إرهدون زادا ويا جاتمي باتي لما ربانا خناس نكسي وبليان كان يورى رافي يدم ربنا وابلو ججبار داني سنينجا تاونكم كتاب جبادا وبلسنا كتاب التانو خيس التستيانا وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم الصلاة والسلام عليك صلى الله عليه وسلم فرماني لاميلكين كامبيا سعود عربيا جرو راديو فانكين قريبكم ساتي فانكين استنيت نجرا دغه تخين خل هردو فاجو تخو سنت راديو فانكين يرو مهون تهو غيا اسنيا اسكودين ارغبا انا غرسم مغالات نندرا استديو راديو فانكين را خيسن كم ساجو قبي غا درسي فاكين جتو تنغا يرو اما خنا خطابه سفينه النجا اسي ديسا جرو تنخله تكفا خنا فكات اسنيس غا قبي خنا اكا واحد دي رابرتن ابدي قبلنا ورا غرسه خلاص برونت خلاص كا جلديمي براتي اكسماس غا ابتيوجتي الدنيا تهراو اتملكا وندخنيا وربي نواتاس سوجنا اكسماس غا شيخني شيخ بكري رينلي هدو تكا غتي فنا جزاكم الله خير جناني خطان اتيانتو غا يوربي جي سغنتا خنيا خنغو يا برو رتي امس خنوف دي هاتو تاتي يچودا انغسو غا وفساني غداي سين جنا ايغي وسو تخنيا سغدا خنيا خغو يا راغاني ايغلي ميلي غنا هنتم رمني ان شاء الله اماس غا اتيفنا وانتيف خرا سايكولوجي جلاتين فاجيچودا كوبي ريجا خان سايكولوجي جلاجو خان ارايراتيغا ورا ايراتيف وان برنوتا تونغا قبددفي سنيس غاماري هاتيناتي هاتاتو اكسماس غا جلالينتي فريندينتي تجنا جنا جرتوسون جلالاكا سينقبل تكاو جالتي سيقبدوسن اكاتو مروماجرو سنيالا نمغراو جليغا حريرو خان ايغيلتهو وانتي اتيبيخو دنديسو ملتولين سييمو جروانتي قبتي سديغا ريفون سييمي قبتي اني افرفا مالي سفقاتا هنيغا ورا نخاولين غول ني فينتا وجيتو لانا ورو منيها والغولي اسانو ماف تها جون تيسن تن والقنمتي سالا سن غما اسيتين ني قبانا وجيتو دور غافا دچين نغياسن فدين اكسماس غا هوجين والقنمتي سالا سن اكا ابيدات يچو
akasitiga mirqana qabdi wotako jirayechu amagaru wan fadi si dabdefjecha sanialaga onne isi khaysa namabiratu sene jirawante hefjecha walqunamti salasi wajin kodu fadi inqabatu yo gotelle qabbaloitu dayechu mali sinjaga aka virgini betenimi akasiti qabbana wajechu mirqana qabdu fadi inqabdu wante baqa yo fakenya fjati hetate akalmati baqa fara ni jirami sumajira qabdi male fadi ibrahim qabatu yechu khana gochu isiga wanti inni si ibsu mali wan birati jirajechu da sani ala gadan gonkumau nama isin hinjerane wujin walqulamti sala godu hinfetu yechu da khuni amala dalati garu yo fakanya nama isin hinjerane wujin walqulamti sala khan gotu yote wanti hubanno gusan takaw malak afjeteti khan wujin raftu yechu da fakanya woro hosele khaysa fadal guni jirani malquma bjani aci seren male wora itidu fasun dawu jaratani timiti yechuda na khabira gamas wanu majaba ta ko jiraje chuda wan isin namasun hayyemtef sanuma jiraje chuda dalan amalarra namu isin jalatu wujin qofa wujirafu fiti yechuda yo fade gani khani sawu mala ni halale tawuni mala yechuda si wujirafnan dalan takko yo dantam faida ta kawtan malaqati fi wontoto wal fakkata yo hinjiranne isin sun duguman si jalata jirti yechuda garu jartum mante yo si wajin fakanya f walqunamti kodu yo mirqa dabde yo hamila dabde malto don de yechuda jalala si fakadusan isatu tumurume jirawante onni si khaysa namabirati jirawante isasun yadu jirti gamasan jirti yechuda khunisga malato takayechu haya tayib khabiraho kaptin ini shanafa yero hinda yechu you start having a lot of fights yero hundaga dubi falla fa hudumisti yechuda ati wanta kogize dubate ya he wanu mara yetetuma wanu mafala si dubati wanu mahamile si qabsu si dubati wan si gamachi sa takko iran dege su yechu gafatu bin nagaya gafatachi nagiyasu ati wan takko hu gudubati po umajati sin yechu da abobar ati akana bar bawo wan khana bar akana gote abon mara yetetuma so fa satur sayechu gabas jalal khay qabdi wan tebjecha wan ti kasho takko yo jiyate si fa satur teyechu da akasumas ga wanu menta tane yo dubati khoflatu fiyechuda numa khofalti sin si khofalti malif si jalati wanti fiyechuda amma garu ga ega dubin jijjiramta khana boda yo si khoflu dabdi takaw yo falu ma khaydemti yechuda ati wanta ko yo goti falu ma isin khan demti yote yo khana sitti hoddem mesite gafas ga dubi jira ati su bachu qabda yechu yo gawata te male ha yega khabira amasga intazite hala mana khaydundi takaw jalale khaydundi si fadi si dabu isi sani alaga hadiro bira ille egalu isi namabira jalachu isi wanti tiwaitu habira mali jechula her phone is always busy mobile isi takaw bilbili isi busy busy yero heddu gizi ati tibilbilte busy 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 odomesinan agusan ka dubi jirabekhi gafatachi nagiyasun hadiro bira hinqabdu wantef namni bilbiluf diras hinjiratu jechula fagatu mati isi ifihiriya isi ta mati ifihiriya nisga guyalamati guyasadeti torbani tifata khabilbilan garu yo jinjana khaysa jirate wori jinjana kisni betani miga atadabun be khani bar gana ma sobuta kani bilbilen salata zuhri dura sobuta kay numa bi walis bilbilen salata zuhri boda sobuta ka walis bilbilen asri no gudi ates walis bilbilen salata asri boda amas walis bilbilen amas gaugu makhribi diate walis bilbilen mali sinja hal kanfa hadisi tansanitiu khana bu ati gize bilbil to khana bizi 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 hodomanan huwan birati isin bizi kaje jirti wante malato ta kay chokhni sunna jala si debde jirti takaw hadiro bila egalte jirti yechuda dege wata takanya mega jidduti inshallah wolalo ta kadege fanna wolalo tanasga ofiti yakali hirmatu radio fankintantati saada abdalatu nirge me wolalo khna dege fanna tibul kastebina amaska turfi hasan nufana tawsin janna Assalamu alaikum jirtuna minkamu psychology jalala iratiyad ni hakennamu jinnana nisbuhiya dakan kunkennu psychology jalala rawanti nububannu warega mayokin gati jalala jecha kafalam lammi ingilizira romeo and juliet dina lamanira jolle argamte dinum man dagatamte jiddu isanit jalalti umant ta usgal magaw jalalti isani bakkayu margat
jaalalti Romeo dhamaafte Juliet jaanjesse. Romeo obboleessa Juliet yaa ajjeesuu jaalalti Juliet Romeo qabdi yoo jijjiiramte. Inumaa isaaf jecha qoricha dhugdee jirtu awwaalamte. Ammas yoo gaggabaa dammaatu isaa du'e bara. Kalaas kana muluu isaaf ta'e carraa isaa siluun jette. Inni duunaan illee isaaf of waraantee lubbuu ofii baafte. Akki Romeo fi Juliet yaadan ta'uu baatuyyuu wareegama isaaniitiin gosti lamaan walitti araarame. Kan lammataa fiqiras kan maqaabe. Seenaa kana keessaa wanti ajaa'ibaa dalagaa guduu kaasattu baay'ee nama dhibe. Jaalatee osoo hin taane nama wal jaalateef wanni inni kafale wareegama jabaa. Namni akka isaa kun har'as osoo jiraate maal qaba? Namni akka isaa kun bara keenya kanas osoo jiraate maal qaba? Sabla wangeel intala dureessa boonu osoo taatu ilaalchisi abbaa faadha irra argamte fakkaatu. Hiyyeessa jaalate isa warra hin qabne kan waanuma nyaatu namarraa kadhatu. Isiin hiyyeessa bazzaabbe jaalattus jaalalti sii galman ga'u wajjirra si oola. Sababni warra isii qabaata yookiin dureessa kana waliinu kan boonu. Akka zabana keenyaa waliin baduus hin dandeessu. Eeggumsa jabaa qabdi haalli keessa jirtu baduu ittiin dhiyeessu. Hiyyeessi jaalattes irra fagaateera. Abbaan isillee abbaa qabeenyaati kennuuf qophaa'utti jira. Waan hin beeyne barachuun dirqama. Laalimee jaalame. Intalli dureessaa mana baateen beeyne. Ta barsiisanuu manatti barsiisu mana barumsaan deemu. Carqii keessii uffattee badde. Ta bakka deemtu akka deemtu hin beeyne. Jaalallee kee argachuun qabaa. Bazzaabbii argachuun qaba. Kana kaayyoon isii barbaaduudhaaf du'an. Abbaa faati isii du'a haadha fabbaa dhageenya rifattee qubsite gaddisii. Bazzaabbii gibee cimaa keessa jiru argite ergasii. Inni duunan illee isaa san awwaaltee hin heerumu jettee konfoleessa taate. Haadha fabbaa irraa du'e qabri jiraan laale. Yoo an du'e bazzaabbii biratti na awwaala jettee ilaalle. Isa irraa xiqqoo turte duute isa bira ta'e awwaalli isii. Walumaa galatti wanti irraa barannu akkasumas dhaamsi ummataaf dhaamamu nama wal jaalateef xiyyeeffannaan guddaa naa kennamu. Inni biraa immoo dubartoonni jaalalaaf wareegaman kun Juliyeetiif Sabla Wangeel dubartoota keenya mee seeran gadi ilaala. Juliyeetiif Sabla Wangeel hin jaalatan malee bultii hin ijaarre. Ati ka bultii ijaarre ka ilmaan irraa qabu hangam jaalattame? Warra keenya akkana hin goone warra keenya akkanaa jedhan jettee abbaa manaa kan kee daddarbutti jirta. Moo ajaja warra keetii dursitee ajaja abbaa manaa kee fudhata? Akka seera islaamattis ajaja warra keetii caalaa kan abbaa manaa keetu fudhata. Kootu siin jennaan dhufuu, hin deemtu siin jennaan hafuu, kana maraa dinnaan caalchiftee hirta safuu. Ustaazota barsiisaa deem bara dhugaafuu, bultii tantee keessa akka kenne gufuu. Warra raadiyoo faankiin waan na dhageeffattanii hedduu galatooma yeroo hedduu isinii deddeebi'ee naaf godha dhiifama. Yaada koos umuree dalagaa kuddeema. Walaloo gaa dhaggeeffannee walitti as deemanii dhufee jira dhaggeeffattoota keenya Ofiif Yagaaliigaa Saadaa Abdallaa. Kajuuta kan galateeffannaa jizaa kumlaa kan jinaani walaloo gaa isiin seenaa Romeo da Juliet akkasumas gaa fiqiris kan maqaabirra irratti gaa dhaabbatteeti hannu barreessite. Kanaafis gaa kajuuta kan galateeffannaa sanattu gaa walaloon kun eega nu bira gahee turee jira. Garuu gaa nuti walaloo waan isin nu ergitan qilleensa irratti ol baasuudhaaf akkanumatti gaa lafa haaneeti miti jechuu kan qilleensa irratti ol baafnu takkaawu ogummaa isin ergitan sanitti miti jechuudha. Isin duratti gaa sagantaalee qophaa'ee jira waan hundarattu gaa za'aa ramadameefiitu jira jechuudha. Za'aalee sun hanga isin gaa wal fuutu gooneeti kan isin dhiisin waan ta'eef jecha yoo gaa haalli san hin mijoone taate ogummaa mijaa'u qilleensa irratti ol baafnaa jechuudha. Kanaas akkasitti seef walbu qabdanii jechuudha. Alaa kulli haal hedduus akkas galateeffanna. Barakalaa ofiikum walaloon ta'e gaa ammas itti hafuuf tuusin jenna. Ammas gaa akkasumatti ergitaa jechuudha. Jazaakum laa kanan. Mee sagantaa keenya gaa karaa goola bii deemaa jira takkaan gaa itti ida'a haati manaa ta'e gaa waan biraa keessa seenuu takkaawu gaa mirqaana atiif dhabuu jaalaatiif dhabuu sanii ala gaa hariiroo biraa eegaluu isii wantii gaa itti beekuu dandeessu kan biraa jechuudha. Warqi emergensii ta'uu dammaata takkaawu gaa fakkeenyaaf hojii mootummaa fa'a kan isiin daliilfaa ta'uu ni mara za'aa malee gaa amma itti bilbila fakkeenyaaf atiin quban qabne fa'a innaa haa wal agaruu fa'a jiraan ogguu kana isiin silaa akkanumatti haa'u naa deemuu isii dhaafeen ta'u. Ogguu san maal hojjetamee jechuudha hojii hatattamaatiif
waajira raddee kan qotu naan jettee fa'a baatii jechuudha. Sani alagaa isiin tun babba'uu kanaa soddomeessinaan wayii jira jechuudha. Waan isii baasatu jira jechuudha. Gaafa dachiin nagayaa sanuugaa hojii isii tiraa gu'aas deebite akkaas suma wajjin taa'aa turte yeroo isii suma wajjin dabarsaa turte jechuudha. Maaliifii gaafasii jaallatte jechuudha. Amma garuu qalbiin isii onneen isii kara biraa jira waan ta'eef oggoggugaa za'aa malee fa'a. Hojii hatattamaatiif biiroo irraa na barbaadan faa jettee inni kutti babba'uu kanaas ni hojjetamee jechuun gaafas ati beekuu qabdaa jechuun yoo gawwaa taate malee. Alaakulli hal gaa mallattoon amma isin dhiyeessee kun gaa muraasa mallattoolee kana gaa hanga tokko yoo kan itti agartu taate wayii jira waan ta'eef hoggusan gaa isin irratti murteessu osoo hin taane maaltu isin akkana irraa fagaattu takkaawu jalaltii anaaf qabdu san akka xumuramu takkaawu qalbiin isin onnee isin kabiraa biraa akka dhaqe maaltu isin taasise jettee if qorachuu qabdaa jechuudha. Kana wanti meesitti himeef. Akka if qorattee egaa waan sun sirreessituufi jechuudha. Dhaggeeffattootaa fi hordoftoota sagantaa raadiyoo fankiim sagantaa keenya kan guyyaa ragaa takka lama jechaa amma kana qophii keenya isa xumuraa kan ta'etti achi tarkaanfii jira. Qophii keenya xumuraa qophii haati saxaabaadha. Kan gaa sufaa sa'aati kumaatiin nu dhiyaachaa jiru. Akkuma gaafa tuqee sanuu yaadatanitti waa'ee Khadiija binti Khuwaylid radhiyallahu anha kutaa shan asii dura nu dabarsee ture. Araga darsii jaafaa nuuf qabatee dhufee jira waan ta'eef qophii kana gaamaa dhaggeeffannetti dhaabnaa dhaaf walitti as deebina ammallee egaa turtiin akkasuma nuuf aanaa ta'uu isin jenna. Hayatu sahaba. Qophii kana keessatti seenaa sahabota siniif dhiheessina. Hayatu sahaba. طلع البدر علينا لثنيه. بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد اجيفتوتا في هردوتوتا سغنتا راديو فكيم هندي كيسم بكجر تانيتي نجيني ربي سنرتي هاتو هجي چادا هر ربي انجيه ينبلزي كيسم ساعتكما يا ربي انجيه كوبي امهات المؤمنين جنة كتا سدفا سريف قبضي دهادي تنجرا saganticha wajjiniin qaamaa fi qalbii akka ittiin hordoftan maqaa rabbiitiin isin gaafachaa waan takka takkaas akka irraa barattan abdii qabna. Inshaallah rabbiin jedhee rasuulli sallallahu alayhi wasallam Khadiijaa wajjiniin eegee wal fuudhan booda waxyiin nabii irratti sallallahu alayhi wasallam bu'uu eegalee achirratti dhaabne. Khadija. Gizeera gartee dhufee nabii dhagaara keessa jiru iqraa qara'ee jeenii nabiin maa nabii qaarii annama waa qara'uu beekuu miti jeenii faakazanii faqaxxanii jeergamaa rabbii duuba sallallahu alaihi wasallam naqabeenna hacoocee hatta balaga minni iljahad hamma garteetiin lubbuun qeensa jala naasee takkatti na cinqee na horkisiisee na gallakiise jee lamata qaree naan jehee akkasumaan jehee na deebisee sadaffaas akkasuma naan jehee san booda iqraa. بسم ربك الذي خلق جي قرينا جي دوبا جبريل جي تي نبي صلى الله عليه وسلم دوبا تسهي البخاري فسدي دوبا نبي رفته دي چهاء رتتيني غمنا ديبي دوبا غمنا گزي ديبي سوداته غمسي ديبي نمني گزي ركو گزي سوداتن گزي وانم رتي غمسا ديبين نمو منم جباراتي وقائلا زملوني زملوني مال جي چارو فرغم ربي نرويسا نرويسا نشفنا تكاومو گرتتيني kudhuna rakaatiin hagoogaa jechaa dhufe ergamaan rabbiin qaayidaa namni gartee gizee rifatee baaragee yoo hagoogan sun booda gartee baaragni sun rifaasuun irraa baha jaama isa kana hagoogdeetii waxamaanatuhu tasgabbeessitee hattaa zahabaanuhu raucu amma baaragnii fi sodaa fi hulluun irraa deemuutti tasgabbeessitee sossobdee tasgabbeessi duba Khadiijaan waa akbarahaa bimaa jaraa maahu waan isaa fi jibriil wajjin godhan waan isaa fi jibriil gidduutti argame ni odeeseef jibriil ta'uu garteetiini hin beeku turani muhammadiin sallallahu alaihi wasallam akka inni isa goggoodee garteetiini isa hacooceesuun gartee Khadiijaa hime akkamitti akka lubbuu isaatirrattu sodaate duuba Khadiijaa hime ani lubbuun tiyyata naafuu sodaadhee je duuba Khadiijaa irraan taane illaa anqaalat jettu malee kalla lakkii waan takkan taatu hin duutu ati rabbiin sin ajjeesu ati rabbiin siif tumsa yettee tasgabbeessuu deemti duuba nabii malee baaraydee manaan bahin manumataa gabboon baay'isiin kanan jenneen duuba abshir fawallaahi laa yakuziika allaahu abadan ati abshir rabbiin abadan sin xiqqeessuu
والله إنك لتسل الرحمة أتي فرمة أنفتة وصوف الرفر لازمور في متنفتة وتسلق الحديثة لقاها سويتة وتحمل الكلة تنكي نما نمر رابطي بعدتة وأن نمر ركوته نما وجن قودتي ركو نما نما وجن قودتة وتكسب المعدومة وأن بينجر في الدي وأن نما فيدو نما خنتة وتقري الضيفة كيسوم على قرته الدوك بجة وتعين على نوائب الحق مصيبة ركو حقرت نمر ربو ايش نما قرقارتة نمك كهتي كان ربي عندك أسودي أبداً وما أنتات وتهدي دوبا خديجان نبي سبب دوبا خديجان نمني أكنا نمجا إداني بيت دوبا أخلاقني كن أخلاق إسلام من فارس دوبا ثم انطلقت به إلى ابن أمها جمع قربا إلما أدرسي تكو فوثي دين دوبا خديجان سكنا ورقا ابن نوفل جاما إني كن نمجا فجاهلي يارا جاهلي يمان كن أكي عرمني رجلان كن سري متجهة كريستاناوي إنجيل براتي تكو إني الذي كان يقرأ التوراة والإنجيل توراة في إنجيل قلت كره كرا أفان براي جيرا دوبان نمي چكنا جهسته دي علم بوليسا خيثي خنالا جيفردو ميوا هاواسيمو جتيت دوبا خدي جانسا برا جهسته واللي إني كتاب بيكا كتاب دبركيسة دي واينسا كن دوبين ساتو يوجراته تي خدي جان حيولا برا جهسته دوبان بيينسا كنا الرجيتي ساهمي دوبا هذا الناموس جيني كن قلتيت وحي ربي نبيوت الربوسو أتي فودرك نبيي ثاتا يا أبو سيدا غافا أتي نبيي ثايسون أن ججبات هي سيدوم سيجين غافا غنا وردك يسن بياسي باساني مكاسيريان توب نبي رفتهتي أو مخرجي هم بيوما نباساني ورد مكاكون جي رفت نبيين هدو جالا شوتران اي جين توب قد ورقا منوفل نمتو كلين فكي واتي تين لفته كنان لفه ورد ساني هندفنه شنكم مليه سلاين غاوس مججبات هي سيتم سيجين دوبا دوبا خد ورقا منو فالكون انتره ني دوه دوبا فبشره بالنبوة نبي ملاني سقمت سيسي أكاين نبي تهو نهيميف فلدر لكيات نبي لجين دوبا دوبا خديجان أكاست تسقبئيسي نبي نمغرته هدوها يولا خديجان أول من آمنت من الناس خديجان نمجل قبا نمرا نبي تمنيتي وصدقت بما أنزل على محمد نمجل كبوا ربي محمد الربوسي لقوم سيتي تثبيتها النبي صلى الله عليه وسلم خدرا نبي رقاسستي أكايني قرتيتيني وسواسمي أكايني چنكتي بارجي وريرو قرتيتيني هنگوني وتبشيرها له نبي قمتشيفتي أتي نما كانتيتي والوقوف بجانبه نبي چنال أبتي حريسيتين مالقسيتين نبي صلى الله عليه وسلم خديجة جزيرة قابه في خديجة قافنا من الكفرين التامنتي قافنا من حريسات نلا تشلتي خديجة حريسات نجنها رابط جيتي نبي خديجة فارسو توري غلطي سي هدوه مو توري والتكفيف عنه نبي الراس أبلستين جزيرة دبي افتو جزيرة دبي مان الدبيو أبشر همان تاتو بك قدى جيسا جتيتي غلطي غمت شكتو تي هنا يسلح الناس جزي نمني في الرأريو إسنه متأسورتي نمني قرتيتيني دلان جبدو بودان جبتو ممانتو بكقودة غاقا جانسوني ويخذبونه غافا بيتك كجرسيسا إسن جنال أبتي وكانت فرجا من الله للنبي صلى الله عليه وسلم إسن تنفر ما تمربين أولي نبي الأفكانية قطعت دوبا إسن وسكن له بك نبي إنتي تسقب أوتعت دوبا نبي إنتي سيركو يسي برلكو متسقبا دوبا خديجان خير نساء الجنة الرجال طول على جنتات خديجان وقد قرن الله بينها وبين مريم ربين مريم بنت عمران حال نبي الله عيسى في إسي وجدبتها في الخيرية خيري قباتشو خيستي إرقم ربي صلى الله عليه وسلم مال جاء خير نسائها مريم بنت عمران شالان على جنتها مريم أنت لعمراني وخير نسائها أكسمة الماس شالتون ألا ورجنتا خديجة بنت خويل الفادة جيت رقم ربي صلى الله عليه وسلم شالمي حال نبيي خطاتي مريم وجلقت يسي دبتا كما أنها أكمغا خديجة واحدة تقوتاتي من النساء الأربع للالي أفران صدركا قرتيني قلقودك أبنكيسا مريم بنت عمران فاطمة أنت لمحمد آسيا امرأة فرعون جارتي فرعوني في خديجة بنت خويل ديشو اللواتي جرين بواءهن الله بيرفع المنازل
warreen rabbiin sadarkaa gurguddoo isaanii kenne jechuun isaanii wajjin rabbiin Khadijaa dubbate isaanii wajjin galteetti nabiin Khadijaa dubbate akkas jechuun Khadija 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 Khadija. Dhaggeeffattootaa fi hordoftoota sagantaa raadiyoo fakkiin yoo rabbiin jedhee sagantaatti aanu keessatti jireenya Khadijaatii fi du'a Khadijaadhaa maalummaasiidhaa nabiin amman faarsee rabbiin hagamta akka faarse ka jehu sagantaatti aanu keessatti walitti deebina. Hammasuu nagayaannaa jiraadha. Wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Biyya lamaanitu sadarkaa si ol haasidaa tukaasi nayamuu hamiti yaa'isin nan habaja jalalee gabaa hanga mu'mitootaati Khadija tifamtu jaalatamtu ordoitu habajamtu hadaa mu'mina hunda yamuutu kahitatu ishee nadda ubaatus hameetu khannaf jaatu ijaana tokamtu lubbuu fiita habaatu yajaana lirasuula taltu haada amaada siibaata simaula jannaata irra jaala yajaana lirasuula Tutu hala amala Sibada si maula Jannata irra jala Khadija Hala mu'min tuta Khadija Fakki duba tuta Khadija Rasuli jalata Khadija Hageesu salamta Khadija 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 Radiyallahu anha Radiyallahu anha Radiyallahu anha رضي الله عنها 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 الصلاة والسلام عليك صلى الله عليه وسلم Furmaanni lammiilee keenya kan biyya Saudi Arabiyaa jiru. Raadiyoon Fankii qorii beekumsaati. Fankii. As deemee dhufu ni jira dhaggeeffattoota keenyaa kan hordofaa jirtu ta'uu sagantaa raadiyoo Fankii biroo ta'u guyyaa isniin as godina argee bahaa naafursu magaalaa keenyaa biraa istuudiyoo Fankii biraa isin tamsaa jiru. Sagantaa keenyaa kan guyyaa raagaa hara gola bii deemaa jira isaanis gaa qoonu laachaa jirti waan ta'eef sagantaa keenyaa kan guyyaa raa asumatti gola bila isinis gaa ilaan gaamaan dhaggeeffachaa turtan waan dhaggeeffachaa turtaniifis gaa jazaa kasan jireenya isiniin jenna akkasumas gaa qophii keenyaa kana itti waraa itti hojjannaa akkasumas gaa hubannoo adda addaa beekumsa adda addaa akka ilaalchaa turtanillee abdii qabna yaadni keessanillee kan dhaqqabaa jiru waan ta'eef ammallee gaa yaada kasan nu ergu hin daggatinaa isiniin jenne warroonni gaa yaada nu ergu barbaadan nu waliin qunamuu barbaadan yoo jiraatan jechuudha. Kallaatiidhaan bilbiluudhaaf yoo ta'e lakkoofsi ittiin harkisuu dandeessan duwwaa 9 75 77 87 jechuudha. Sadii ala garuu gama waatsaappii fi gama telegiraamaa nu wajjin qunamuu yoo barbaadan lakkoofsi ittiin harkatan duwwaa 9 35 78 64 jechuudha. Yoo rabbi jeega sagantaa keenyaa kan guyyaa baruu hin deebiin haala garuu ta'a sagantaa isin kasimachiisuun yaa'an gaamaa kaasii wajjin ture aanaa obbo Leesaa kaasan Abdii Shariif nuyi ture hunda kaasan uga rabbi keessa hin gaadhaa wabilaa itoofiq wasalaamu alaykum wa rahmatulahi ta'ala barakaatu raadiyoo Fankiin qorii beekumsaati. Bana taqabbal minna innaka antas samiicul aliim. ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار
ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تؤاخذنا إن